guba abbaa irraa ka'ee projektii amma isa wal qabatee haga torbaa ga'u kana kan dalagamu waan baay'ee nama gammachiisu guba irratti kallattiin isaan ka'an waan ummata keenyaa ta'u kan hiyyummaa salphinaa tana hiyyummaa keessaa baasee ummanni keenya badhaadhinaan boruu ifatti ba'u ibsa akka mataa kiyyaatitti tolaalu akkuma beekamu abbaa irraa ka'ee gaaziin ba'eera achirraa madaabaraadha achirraa ammootu gara galaana diimaa deemaa irraa inni illee milkaa'uu rabbi jedhee milkaa'uun keenya nafu ilma rabbi nuu kenne Dr. Abiyyi kan biyyattii tanaa ta'u biyyattii tana qofaa miti addunyaa tanaa fakkeenya ta'ee kan dalagaa jiru. Waan kanaan dubbachuun hawwii nutti hin taane arraba qabnu kanaan odoo qabeenya qabnu arrabaan dubbachuuf qarshiin nama bitaan turre arra wanni diina hirriba dhoogge hayyuu akkanaa ka Afrikaa irratti mul'ata argate ka addunyaa irratti mul'ata argate ka Itoophiyaa mul'ise Itoophiyaa duraan akka hin jirretti beekamtu san misooman magariisummaadhaan kan mul'ise kana hayyuu rabbi nuu kenne deeggartoota isaa caasaa sadarkaadhaan inni kaa'e naannoorraa haga godinaatitti hayyoota gugurdoo laalee warra tumsa misoomaa godhan warra tumsa nageenyaa godhan warra gaddeebi'an ummata waa hubachiisuu danda'an kana kaa'et biyya ijaaree asiin gahe kana maal godhu nurra jiraata ka duraatuu caalaa aarsaa kafalu nurra jiraata yaa jaarsota teenna yaa haawwota teenna yaa abbootii amantaa yaa qeerroo keenna aarsaa barbaachisu kana caalaa kafallee misooma keenna qabachuu nurra jiraata ka xumurame qabannee kan xumuramin xumursiisuuf ammallee waan qabnurraa baane akka hidhalaga abbayyaa qarshii keenna lukkurraa haga lubbuutitti jennee kennine xumursiifne waa baay'ee lakkaan ka akka hidhawancii ka akka borboraa ka projektoota amma calqabamu ka akka gaazii Sumaale irratti argame ka akka warshaa xaa'oo kun ka itti deemnu irra ijjannee xumursiifna mootummaa keenya faanaa dhaabbanna halkanii guyyaa aarsaa kafalla wajjin jirra misoomni kenna paartiin badhaadhinaa waan hojjete Itoophiyaa irratti paartiin badhaadhinaa waan hojjete Oromiyaa irratti paartiin badhaadhinaa waan hojjete godina Arsii irratti paartiin badhaadhinaa waan hojjete hin dhiyaanne iyyuu hin hafa isin galatoonfanne nutu suufa kana muree nutu suufa kana biintee nu hodhaa jedhee isinitti kennate nutu isinitti kennate gaafa kam isinitti kennan gaafa waggaa 5 nu bulchaa jennee isin filanne isinitti kennan gaafsan ilmaan teenna jennee isinitti kennanne ogummaa kan akkatti isinitti nu banne ilmaan teenna jaarraa 150 Oromoon gabroomee nu bulchaa jennee filannoon isinitti kennan akka nu isinitti kennanne caalatti ogeessa cimatu isin hooggana paartii badhaadhinaa Dr. Abiyyi ogeessa cimatu hooggana sa'aatii inni projektii kana bocu kan beekne kan argine projektii gugurdaa addunyaa mataa qaqqabalchiisee addunyaa xiinxallisiise kana hojjete bocee dhiyeessee paartii dhiyeesse nu abbaa qabeenyaati ummanni Itoophiyaa kiisii teenna baafne osoo naman kadhatin osoo deeggarsan gaafatin hidhala gabbaa'ee fi projektii baay'ee dubbatame san xumursiifne ammas immoo xiinxalline ogummaa keessan hubanne waggaa 5 dhuftulle paartii badhaadhinaa suufa murree isinitti kenninaa kana caalaa akka bareechiftanii nu hoollitan hubanne